maal taatinaan jettaa bosonni gubachaa qabeenya Oromoo ibiddirraa nyaachaa maal rakkatte jettaa morma natti raafte carraa baalee sana cilaaloon fudhate kottuun deemnaa ni dirmanna maaltu nu hafee dhannee waliin gubanna eenyu godhe kana eenyutu gube Oromoodha jedhu silaa jarri safuudha akkamiin harki mirgaa isa bitaamiidha silaa namni yoomee maqaanoo budaadha jarri kuni kamii wayyaanedha kaa wayyaanee beektaa eeyyee beeke warra bosona baalee gubanii amma immoo bosona cilaalootti bidda ka'anii eeyyee kunoo bosona kan gubu isaanii eenyu kanan godhu namni beekaanii isaan qofa godhaa kan garaan yaadanii ragaa maalii qabu oduu sobaanii yoona teessoo baa'uti jechuu dhaga'anii bitaaf mirgan ilaalle ibiddaan seenanii dirmadhaa nuuf qaqqabaa barataa ajjeesuun quubsuu dinnaanii ibiddaan nutti kaate wayyaaneeni ka'aa dirmadhaa maaloo Oromooni gubatee dhume dafaa bosonni suuta kottuu nam fiiga'anii obsa dhabee na dide garaanii bosonni yabbuumee bineensonni dirmachuu dhabuun daaraa ta'anii ani deemee ati kottu nagaanii tole dafii deematii makadhuu fiigii qeerroo darbanitti kiyyanii beektaa humna koo suutumangaa deemi nagaatti yaa waaqa gurraachaa Oromoo uumtee yaa ayyaana Oromtichaa maaliif callistee buusi nagaa kee rooba nuu buusi ibiddaamaa mee nurraa caamsi maal isaan godhee muknoo hin dubbatu kan jiruu keenyaaf qilleensa laatu mattaa hin jedhu kaffaltiin gaafatu mee maal isaan godhee maalifa gubatu eeyyee maaloo fiigaa dargaggoonni gubate cilaaloo gubbaadhaa bosonni Oromoo hundi dirmadhu bosonni cilaaloo gubate yaa'ii dhaamsadhu guyyaa hojii duree dafinoo qabanii ayyaana Aduwaa kabaju isaanii Minilikiin faarsaa guyyaa fi halkanii dungoo ayyaanichaa bosona gubanii isaan Aduwaa isaaniif sirba ililchanii ibidda dhaamsuudhaaf dhumu Oromoonni hinjiru barumsi hinjiru hojiini ka'iyyaa Oromoo maali callisuuni boralaan mana kee sirratti gubanii dubbii bosona baalee nutti deebisanii ka'i dargaggeessaa ka'i meeqeerrooni lammiin Oromoodha kan biyya laaf keessaa cilaaloon gubatee samii gayaarrisaa ayyaana Miniliik diina Oromootaa kabajuuf Aduwaa bosona gubata biyya warraa richitii dhukaasu biyya keenya kunoo bosona bobeessu bor miidiyaan isaanii waa biraa odeessu garaa keessan kutadhaa hundi Oromootaa ayyaana Aduwaaf bosona gubata du'uus Minilikii jiru wayyaaneeni kan ayyaana reeffaaf bosona gubanii kan Oromoof du'aa dhaabbataan hawwanii ka'ii falmi du'ii du'a booyyeen du'ini hinafee Oromiyaa magariisa jechuun gubanii biyya koo Tigraay fakkeessanii bulluqaan nu fixuuf fo'aan nu gubanii biqilaan hin jiru hunda buqqisanii biyyi koo mulatee gubate aduuni Tigraay magariisa achitti guuranii oolan gubaa jalaa moluurratti hodhanii bosonni maal godhee maaluma balleessee kan tolaan qilleensaa hunda badhaasee kana deebiin isaa kanaa galatisaa dhugaa waaqa guddaa nama gaddisiisaa ay gurraachi mukaa boquu cabsee imimmaan isaa ibiddi qoorsee baala magariisa irratti gogsee gubee ibiddirraa harcaasee boo'ee bosonni ana boossisee yaa muka duudaa garaana raasee rifatee mukii ana rifaasisee maaliif naan dirmannee jedhee na boossisee dirmataa dhabuunsaa isa gaddisiisee bosonni cilaaloo dhaabbiin du'ee ciisee